Kulle homaan angoru. Kana bareechee beeka ani garuu maasiin jechaa jira. Namni waan ofii isaati jibbu tokko osoo ati gaarii feetetti himte osoo ati bareeda feetetti himte sirraan fudhatu. Maaliif jennaan inni bareeda maal wanni amma tokkofa Oromoon eessarraa ka'ee eessa ga'e yoo dhufee amantii musliimaa ummanni musliimaa bakka isaatti deebi'ee majlisni siraatan nama isaa filatee nama hedduu nu jala jira wanni kun ammoo waan qurna garii qabu sireesii gaafii na gaafatte warra jala jiru deebiif naatee waan dandeesse yaada kee dubbadhu fakkeenyaaf abiyyiin bu'aayyuun buufne ettanii akkasiin laalaa jirtan waan ta'eef waan takka waan ati beekuu qabdu namni qiimaa waan harka isaa jiru hin beeku dhugaasitti maa gaafa harkaa lafa dha'e malee ati har'a nuti ama bar warri faarsee bulaa waan dogoggortatu jira la ina dhagaina dhaga mee maal dogoggorreessu tarata kan dhageeffadhu ka dhageeffatu leen bare dabaan bare walitti dhufne bara dhageeffatara eeshi maal dogoggorreeshi wanni faarsee bulaan dogoggore nuti fakkeenyaaf anarraa iyyuu kaasee namoonni akkanaa kunniini jibba abiyyiin qabnu abiyyillee buusuu aabuu jedhaan jirru obboleessoo hin jennu jedhallee hin jirru fakkeenyaaf anni kilabni biraa kilabni an deeggaru hin jiru fakkeenyaaf abiyyillee deeggaru warra kafaa deeggaru warra abaa olleen deeggaru sigalee miti garuu wanti nu jennu maalinni jechuudha sisa sigalee kanaaf humnummaa waraanaa kunuyyuu jabaatee biyya sanitti osoo nama hundaa biyya nama fakkeenyaaf osoo nama hunda hudduu keessa dhiitee akka niitiitti bulchee namiidhaa jiru har'a qaamni hidhate mootummaa qofaa miti. Milishaa mootummaa kana mootummaan dadhabee osoo hin taane waan jaalateef cadhise sababa ina bakka anatti hin danda'u asli akkamitti danda'u takkana dhaggeeffadhu asirratti yani waan beekan jala cadhise mootummaan Afrikaa kana keessatti qaama isaan faallaa hin barbaada amma warri faarsee bulaatii fi mootummalleen Itoophiyaan akka nagaya taatu hin barbaadu maaliif beeyta akka gamaa gamana namni wal boochisu wal ajjeesu asiin faanno asiin abaa'oo asiin maalii kana mangistii falligaal maaliif beeyta yoo biyya satti godheetiin akka xistimbisiin jennetti bulche namni gaafii garagaraa gaafata sigalee waa'ee gibiraa nuu qannasii nuu dabalii asiin nuu tolchii asiin nuu gaafii mootummaa gaafatuuf baay'eedha. Yoo nageenni kun boora'ee gamaa gamanatti namni wal boo'ii yemoo namni waa'ee lubbuu isaa kantu yaachisa malee gaafii dhuunfaa isaa wanni gaafatu hin jiru. Kana nuti gowwaa nama godhina ati yoo si garuu baatallee warri guguddaa hin beekan. Mee Dr. Asli fakkeenyaaf achi bakka mootummaa waan kana mangisti falli goono akka biyyi sun nagaya dhabdu basisu
amma laala mootummaan hin barbaade yoo ati jette warri hidhatee qoy warri hidhatee huura keessa deemu faannas haa ta'u kunis kennaaf kan yarallee akka 4 kiiloo dhaquun fagoo itti ta'u hin beeka finfinnee kallaleewwan finfinnee qofa bareechuufi maaliif akka ummanni jireenya waaraa jiraatu nagaan bahee gaafii biraa gaafatu hin barbaadu si galee miti asi rabsha makana jarri buufte 4 kiiloo dhaquun dandeettu inni jidduma kanatti tasnaanna'uu barbaada isin ala kanaa hin faarsitanii alla qedaqqaqe ina dhageeffadhu amma fakkeenya yaada barbaadeefi laal mootummaan amma waan kana hin barbaade jette immoo gaafa abaa'oon kanarra humna qabdu gaafa wannoon amaarri kanarra humna qabdu maali paartiin biraanuu naggaafa humna qabdu mallasaan ka jara wajjin qabsaa bule xarageetiin achi keessaa baase jechuu ifin jaraa miti eertaraa guutuu finfinnee keessa saayidee afur keessatti baase jechuu mallasaa gadi jira abi asli dubbiin akkasii miti dubbiin ati beeku qabdu ati obboleessa kee har'a dabarsitee mootummaan kennita maaliif hin kennitu obboleesso dhageeffadhu rakkoon guddaan har'a Itoophiyaa keessa jiru ijoolleen teennata Oromoo gaafa kaleessa waamichi godhamee fi biyya galan nagayaaf gara biyyaatti galaniimi booda gaafa meeshaa hidhatan ijoolleema akka anaafsii kanatu obboleessi tokko milishaa ta'e tokko raayyaa ittisa biyyaa ta'e tokko waraana adda bilisummaa Oromoo ta'e waa'ee Oromiyaa yoo sitti hime uummanni nama kana of keessa qabata oma fedhe yoo ta'e gaafa dirqamaa sirra godhanii lubbuu si balleessan malee namni dabarsee sin kennu mootummaan ammoo riphee lolaa balleessuu hin danda'u asli riphee lolaa jechuun mishigii qotee kaambii qotee xayyaaraa fi taankiidhaan siin hin lolu shuluklukii biyyiin jedhu san godha fakkeenyaaf magaalaa Naqamtee yoo seene bulchiinsa mootummaa poolisii addaa liyyuu haylii milishaa kana daaraa godhee achuma magaalaa saniin gayyaa'ee magaalaa biraa seenaa jechuudha riphee lolaan jechuudha gaafa mootummaan waraana isaa achi ajaju jarri sutaniiran mee waraana akkana akkamitti balleessa mootummaan osoo inumayyuu xayyaaraan guyyaa rabbii mara satalaayitiin deemee fixuu hin danda'u kanarraan informishiin uummataa wasaanyiidha quba qabaadhu dhugaasitti waan kana sireesii mee mazzani obboleessi isaa dabarsee obboleessan kennu waraana adda bilisummaa Oromoo osoo har'a abiyyiin achi jiraachuu baate nama biraa jiraachuu baate obboleessa kee fakkeenya fatama faarsee bulaadha obboleessi kee yoo biyya diiguu fi bosona seene maaliif hin kennine sirna kana deeggarta irraa nyaataa wallahi hin kennu dabarsee obboleessa keeyyan kennu maal deeggartare akkas taanan kijibaadhaan warra mormu kana wayyaa amma osoo abiyyiin deeggare obboleessa kiyyaa miti intalli tiyya seenan yoo abiyyi irratti dhagaa harte itti kenna hiisi hin deeggarre anaa miti akka keetii kaniin jalaa xaraguu qaba jechuu kan akka biyya diigaa jiru asli kanaaf biyya dalqabdeessu abbaa gadaa sanbataa bayyanoo ilmi isaanii waraana adda bilisummaa Oromoo keessa ture asumaanuu yaada bararkaaf sirnichi san yoo hin amanamne wanti deeggartuuf tokko hin jiru jechuu albee garaa lamaa taate sirna amanamu jechuun diinatti kenname godhuudha barasni haadhaaf abbaa kee sirna sanitti gufuu taanan dabarsitee kennuu qabda eessaa fuutee kennuu qabda kanaa miti jennaan abiyyi isin rashanuu qaba isin faarsee bultoota dhagahi ka asli miira keessaa bahi fakkeenyaaf an obboleessa kiyya eega bosona seene qabee itti kennuu hin danda'u tokkoffaa maqaa isaa kennuu qabda mattaawaqaa wajjin mattaawaqaa fedhe yoo kenne nama mootummaan teewatu si fakkaate nama mana keessa taa'u dhaqanii fuudhanii poolisii mana sirreessaa geessu si fakkaata bar qawwee qabatee bosona jira maal qallada inni mootummaan keessanii nammoo kilaashii qabullee hidhuu hin danda'u qabee seera dhiyeessuu hin danda'u ree jara kana qabanii seera dhiyeessuun hin danda'amu sababiin isaa isaanis hin lolaa jiranii bakka maqaan mootummaa maali reeshi garaagarummaan mootummaatii fi riphee lolaa maali ree gaaf kana eegan dandeenye riphee lolaa asli riphee lolaa abbammaan fedhee yoo ta'e fakkeenyaaf jechuun loluma addunyaa kana laalime waraana Hamasiif Israa'el jidduu godhaa jiru riphee lolaa Hamasi Israa'el ka Ameerikaan duuba jirtu balleessuu dandeesse ati waa maraa ni beeyta jedhee yaada riphee lolaa hin danda'an balleessu sababiin isaa taargeetii siin ta'u bakka itti rukuttuun qabdu akka itti rukuttuun qabdu waraana Tigree abiyyiin maaliif yeroo gabaabaa keessatti Tigree wajjin araara buuse waraanni jaraa taankiin loltii mishigii qabdi humna gahaa bobbaafti akkasuma mootummarrallee miidhaa cimaa geessiti jararrallee miidhaa cimaa gaggaa namoota jarri qaban jajjaba kumaatama keessaa dhume kana booda lubbuu nama maraa hin fidhu jedhanii araara filatan waraana kaan ammoo akka amma Oromiyaa kana malaan waraanni Oromiyaa waggaa 7 mootummaa wajjin jira inuma hin dandeenye jechuudha balleessuu miti faannoon amma galola jalqabe mootummaa wajjin waggaa 2 fixe hin danda'amu asli kanneen balleessuun sababiin isaa uummanni maal dandeettarreeti warri mootummaa kun jedhama
Egaa baa'uu hin dandeenye, eega faannoo hin dandeenye, waan isin dandeenytan biqiltuudhaaf karaa tolchuudhaaf madii kiyya eega nagaa isin Bari dandeenye. maati fakkeenyaaf ani faannoo hin danda'u jettee hojii misoomaa dhiiste yoo waan biraa dhiiste hin ta'u mootummaan kun misooma isaa itti fufaa jira hojii isaa hojjechaa jira osoo harka tokko waraana geggeessu waraana illee hin dhaabne guyyaa takka argaa jirta biyya misoomsu illee hin dhaabne giddibii laga bayarra eebbisee amma mootuu nuti jibbaa abiyyi hin qabnu akka tiyyette san akka abiyyi illee bu'uun barbaannu garuu akka inni abaa'ollee danda'u akka inni faannollee danda'u akka biyya san nagaa uumma sanii eegee nagayaan nu bulchuu barbaanna itti himi. Doktor Abiyyiin bar si dhagaara amma sa'a kanattuu si dhagaa bar. Doktor Abiyyi jechuun bar isa qofaamiti ummanni isa waliin jiru martuu si dhagaa sababiin isaa waraana kana balleessuun hin danda'amu kan siin jedhaa jiruuf waraanni kun osoo mishigii qotatee taargeetii siin lole lafa qotattee lolteenii guyyaa 20-30 sitti haa fudhatu haga dandeessee mishigii kana cabsitee waraana kana boojitee kaan tarkaanfii irra fudhattee kaan mana hidhaa galchita. Waraana kun mishigii dabalatee haga abiyyiin ga'utti ila biyyi sun dabalatee haga abiyyiin ga'utti faarsee bulaa takka milishaa lama ፖሊሲ ኦሮሚያ ዘዲ ባለስልጣን እስከ አብይ ያለው ዮሌ ኦሮሞ ወራፋን ኦሮሞ ዱበታል ከፋርሴ ቡላ ጀምሮ ሀጋ አብይን ብረ ገውቲ ብየሰን ከዘቲ ኦሮሞን ሀቀለማ ይዝንራ አቀባባር ደብሊ ይዝንራ ሀቀባባር ሰበብ ራትራ እሺ ማሊ ፋርሴ ቡላ የቹ ማሊ ካን ዛው ማስሊ ፈከኛ ፋርሴ ቡላ የቹን የመንግስት አሽቃባጅራ አፋን አማሪፋት warra silxaanan qabne kabaalaa silxaanii uffakkeessu mootummaa gabbaree bulu jechuun. Mootummaa gabbarreen bullu kaanu bara osoo biyya keessa jiraanne faarsee bulaa oonaan jette sirraa bareeduu danda'a. Garuu anama mootummaa kana waliin agarroo maal sarraan barbaadu na hidhaalle jedhee sodaadhu. Amma hundaa faarsee bulaa jedhanii nama maraaf hoggaasuu barbaachisu. Ani konfidensiin keenyatti tolu. Indi nama ani fakkeenyaaf asli gaafa amanee Jawaar deeggaraa ture. Jalmarroo deeggaraa ture. Doktor Abiyyiin sodaanne Jalmarroo irraa sirbaa ture. Jawaar irraa sirbaa ture. Har'a adeemsi Jawaar itti jiru anama fudhadhu fakkeenyaaf. Jawaariin amma nama lakkoofsa tokko irratti an jaaladhumi. Sababii waan inni dalaguun fudhanneef nama kaleessa Doktor Abiyyi. Amma Jawaariin jibbite moo yaada isaa jibbite? Yaada isaa jibbe. Tokkoffaa Jawaariin kaleessa warra gaafa iskeel gabbisaa faatii Tigree faa wajjin marii godhan jara kan waliin dubbachuu Oromoo maaliif barbaachise nuti ummata guddaadha namni nuun jedhe har'a Masaay Mokonnon wajjin Teedii Gurbaa Jawaar duree sadee irratti duulaa ture wajjin yuutuubaroota Habashaa wajjin yoo Jawaar dhukkee kaase ani waan inni kaleessa na barsiisan hin irraanfadhu Oromoon ufii isaatiif danda'ee dura deemuu qaba malee amma mee waa goona hayyee ati amma mootummaa deeggarta yaada amma mootummaa waan amma mootummaan itti jiru kana deeggarta mootummaa deeggartaa meetem yaada mootummaa waan amma inni godhaa jiru misooma biyyaa irratti hojii inni godhaa jiru eeywa yaada mootummaa deeggarta Amaaraa fi Tigiree Dabuubiin biraa dhufanii kan waan mootummaan godhaa jiru deeggaran waliin mari'annee gara mootummaa keenya jabeessuu qabnaa osoo siin jedhanii hin mari'attuuni. Animo warri amma na wajjin mari'achuu deemu kun maaliif mootummaa kana falmaa jiran fakkeenyaaf beeytaati. Warra falmuu miti gaafii kiyya kilir gaafii. Kiliri masaan gaafii si deemsaa raga faannoon abiyyiin bar Oromoo qofaa miti ka deeggaru deeggaraa miti baalasilxaaniin Amaaraa jiraami. Guuteera yaa. Dabuub jiraami. Sabaaf sablammii baay'ee jira. Sabaaf sablammoonni kun akka sabaa akka biyyaatitti mariin deeggartoota mootummaatiin osoo biyya Jarman kanatti qophaa'e irratti hirmaataman hirmaattu. Ani takka hirmaadheen beeku. No waraqaa waamichaatu si kenna maree duraan waan mormaa turteefi. Sa'aatii yoo qabaadheen hirmaadha wanni hirmaachuun na dhoorgu hin jiru. Garuu agarraatitti sagantaa akkasii affeeraa amma godhamee namni hirmaataa hin hirmaanne takka. Na dhaggeeffadhu. Erga kara biyya teenna Itoophiyaa guddisuutti yoo affeeramte akka biyyaatitti affeeraa biyyaa yoo sii godhame fakkeenyaaf nama dheengadda biyyi kunii fi Itoophiyaan tapha waliin qabdi hin dhaqee kaardiyyuun qabu warra imbaasittu rabbi isaan haa kabaju alaa fuudhanii naa dawwalanii na seensise kaardii tokko malee jechuudha ijoollee baay'eetu kaardii dhabee hafeetiin hin gale fakkeenyaaf reediin faayyuu jechuudha fakkeenya hiriyaa kiyya bakka tokko dhaabbataa jirra
fakkeenya mootummaa keessan waan dhimma biyyaati hidhaqee harka dhayaa oolee jechuu Itoophiyaa hagaree jedhee mooyamullee ibidda keessa taa'ee gadda ibsadhe jechuu kan naan ta'e sigalee jaalala biyyaati amma fakkeenya erga kana ta'e amma gaafii kiyya sii deebi'a deeggaraan tokko deeggaraayyuu miti baalasilxaanii yookiin bulchaa naannoo Amaaraa haa ta'u everything namummaan aangoo qabu Amaararraa Tigreerraa Dabuubirraa Silxeerraa Sumaalirraa kililii hundarraa wal ga'ee ati akka Oromootti dargaggeessa Oromoo tokkotti waamamtee naannoo hundarraa yoo walitti isin fidan teettee dhimma Itoophiyaa waliin mari'attamu mari'attu. Dhimma Itoophiyaa hin mari'adha garuu dhimmi isaan mari'atan dhimma mootummaa isin mari'attaami. Hin mari'adha dhimma biyyaa irratti akkamitti biyya keenya fuuldura itti fufsiifna. Jawaar illee siyaasa Jawaar san ka Abiyyi waan sitti caaleef siyaasni Abiyyi si bitee malee Jawaar illee anama deeggaraa siyaasa Jawaar hin deeggaru kafaa hin deeggaru wanni Jawaar godhe illee warra Abiyyi mormu ganda hundarraa waliin qabatee karaa itti Abiyyi kuffisu mari'ate kanuma malee wanni Abiyyi hin jiru wanni Jawaar hin jiru. Eeshi kanarratti fakkeenyaaf nuti Jawaar Mammagaafa leencoo lataa wajjin calii calanqoo dhaqee fotoo ka'esan nuti warra kaleessa harma mure seenaa isaanii fuudhanii 4 kiiloo kaan wajjin hin teennu kana qabsoon qabnu jedhee qabsoo kana nutti kaasee miira keessa nu galchee akka Abiyyi falminu kan godhe Jawaari. Har'a ammoo zammanaa kaasee osoo isarra taa'ee xumura Abiyyi Ahmaditti goona haga 4 kiiloo nu tarakkabanittuu diriddirii hin goonu nama jedhu wajjin yeroo Jawaar taa'u. Namni kun 4 kiiloo naa kennaa jedhaa malee Jawaariin aangootti fiduufi miti jarri fakkeenyaaf warri Amaaraa. Jawaar yaani jira beektaa amma illee barsiitu Ingiliffaa fi Amaariffaa kana beektu malee Jawaar beektaa lakki 4 kiilooni Finfinneen tun teessanii miti ta Oromooti karaan akkasii isin baasu Abiyyiin kun yoo isinii ta'uu baatellee yoo Itoophiyaa san sabaaf sablammii san walqixatti bulchuu baate lafti Finfinnee ta'enna anatuyyuu obboleessa kiyya kanarra guddaati isin jalaasiise likkit isin hundaa'e tokkoon isin bulchaa jedhanii jiraati Ingiliffaa fi Amaariffaa hin beekne. Ansoo kuni kaa waan keessaan isinitti hime malee nu kamiitii irra dhageenne dubbachaa irra. San keessaa yoo Jawaar san siin jedhe bareeda kun. Garuu an kamiitii irratti intarviiwii godhee dhageeffadhu kaa. Kamiitii irratti inni hawaasa Itoophiyaa hundaaf haasa'e. Kama Itoophiyaa san afaan Amaaraatiin haasa'e ati Ingiliffaan beektu Amaariffaan beektu maaliif dhageetta? Faarsee bulaan Amaariffaa beeku hin jiru. Dhageeffadhu wayi takkaa isin kadhannee Amaariffa keenuma san fayyadamaa turre. Naagaraachin mittoon Itoophiyaan masarritaalle jechuun maal jechuun? Laa Amaariffa barnuti takkaa dhufnee afaan nuyi kaa'ennee isin gaafannee beeyna. Isin hin galu kaa akkanumaan kolfitan malee. Nu gallaanii nuyyuu waan san falmaa jirra jechuudha isin warra isin hin galletu rakkachaa jira. Nuti waan Jawaar jedhe waan nu galeef ummanni Amaaraa kun waliigalteen Oromoof Amaara jidduu jiru Abiyyi kuffisuu duratti furamuu qaba. Rakkoo bara dheeraa qabna. Gazza bara Minilik irraa kaasee miidhaa uummata keenyarraan ga'e qabna. Kufaatii Abiyyi dursummaa barbaachise. Sanumattu isaan waliin dhaabannee Abiyyi kufifnee eenyu achi booda achi kaa'uu deemna. Jarri kun Abiyyi kufee dhagaa. Kufoo dama Abiyyi. Abiyyi kufifnaa jara jedhee bar waan jarri jedhan si maara. Okay. Abiyyi na kufisoo dan Jawaar faa isin hin jedhee. Jawaar hin faa jedhe boleessa kiyya. Abiyyiin kufeeraa guyyaa. Jawaar faa illee Abiyyi Jawaar faa na kufisoo dan na gargaaraa isin hin jedhee Abiyyi. Nuti akka ilma Oromoo tokkotti akka kaleessallee uummata keenya dubbachaa turretti waan argine tokko hin dubbannaa jechuudha. Miidiyaa kanarra wanni jirruuf miidiyaa kanarra wanni jirruufuyyuu waan sirrii hin taane waan sirrii ta'e uummata keenyatti himuudha. Abbaan biyyaa har'a bornuuyi abbaan biyyaa. Itoophiyaa tana bornuutu dhaala. Malee eeshi amma isin Abiyyiin deeggara. Kanaaf dogoggora kana keessaa bahuu qaba inni yaada Jawaar mormaa jirra jechuudha. Abiyyiin deeggartoonni Abiyyiin deeggara. Jaaladhaf namuma jaalatanii namuma deeggaran. Rakkoo miti wallaahi. Kama dhugaatitti bara polotikaa miti. Garuu nuti warri Abiyyiin hin deeggarre. Hawaasni qulqulluun wanni feenu karaa aspaaltii ifa minaamini duratti nagayaan gabbaanee galuu feena. Kallaa yoo nageenni jiraate wanni hundi dhufaa jechuudha. Nageenya ayyuusitu eeggataa asli. Karaarra deema. Takkaarra dhageeffadhamu. Fixadhe hin haasawtaman. Nama nagaya qabutu karaarra deema. Nama nagaya qabutu ifaa ibsata. Nama nagaya qabutu mana ijaarrata.
nama nagaya qabutu waa hunda godhata mootummaa deeggara kanaaf ummanni nagaya barbaada kanaaf atirraa kaasee haga abiyyi warri jirtan deeggaras ta'e miseensa paartii badhaadhinas ta'e hoggansas ta'e every single person wallahi oromoon guutun kutaan oromiyaa guutun hawaasni nagaa dhiisi waa'ee warra poolitikaa dhiisi ummanni nagaya barbaada nagayaan bayee galuu barbaada dhimmi nagayaa isin haa yaachisu waan san irratti hamma tokko eega deeggaraa taatan sirkillee namarraa hin kaasan jedhanii warra akka abiyyi fasirrallee kaasuu baatan kaadiroonni yoo xiqqaate kaadireen baale sirraa kaafti walitti himaa deemanii anamma fakkeenyaaf kaadiroonni ganda kennaan irraa hin kaasan fakkeenyaaf walitti himaa deeman waan ta'eef hawaasni nagaya barbaada nageenni uummata haa dursu biqiltuu dhaabullee hin dhaabna asfaaltillee manallee nurraa diigaa rakkoo miti garuu nagayaan baanee galuu barbaadna uummanni nagaa barbaada waan ta'etti nu jabaadha waan yeroo nu kennitaniif galatoomaa kaafixanne. Bareeda yaani kee nagaa garuu walumaan eegganna jedhee yaadaan nageenni